yooyyaa harka buunee akkam jirtu? Fayyaa keessanii nagaan isiniif haa ta'u. Hordoftoota kiyyaa, jaallatamtootaaf kabajamtoota kan biyya garaa garaa irra teessanii nu daawwataa jirtan, akkuma argaa jirtan sooshaal miidiyaa kana irratti biyya Beeruut yookaan Leebaanos keessatti lammiin Itoophiyaa akkuma nafsi dalagachuu biyyarraa bahanii akkuma argitanii gaa sooshaal miidiyaa kana namni hin daawwanne hin jiru, namni hin argine hin jiru. Achi keessatti lubbuu baay'eetu darbaa jira. Akkuma argitan rasaasa walirratti bobeessaa jiru, abidda walirratti bobeessaa jiru. Biyyi sun yeroo hunda waluma yaatti, yeroo hunda waluma ajjeesti. So kanaafuu lammiin Itoophiyaa achi keessa jirtan itoo gara biyya keessanii imaltanii baay'ee barbaachisaadha. Silaa lammiin Itoophiyaa du'uma isaanii rabsuu malee namni tokko kan quba qabu hin jiru. Mootummaan Itoophiyaa osoo saba biyya Beeruut keessa jiru kanatu ofitti fudhate baay'ee tokko barbaachisaadha. Akkuma isin argitaa jirtanii yeroo kaan lafa tochoo'aa, yeroo kaan immoo akkuma isin argitan abidda warratti tokkosu. Kanarraan kan kaase baay'eetu dhumataa jira. Baay'ee nama gaddisiisa. Tikkeettiin illee waddadee jedhan tikkeettiin illee duraanii birrii 100, 160 jedhanii, amma kunuu araboon illee sarraatanyaa manatti dhiisanii mana firakiyyaa dhaqee dhufa jedhanii lubbuu isaanii balaaleffachuuf jecha biyyoota biraa saffaranii jiru. Miskiinni hambaa, miskiinni Itoophiyaa manuma keessa teessee dachee abidda irratti bobeessaa jiru. Kanaafuu yaa uummata keenyaa, waa'ee wanni dhiisaati. Ijoollee Beeruut jirtuuf sagalee ta'aa. Yoo sagalee taatanii lubbuun lama sadiillee sababa keessaniin bahuu dandeessi. Kanaafuu ijoolleen baay'een damoosa isaanii xiqqoodha. Damoosa isaaniitiin tikkeettii muratanii biyya galuu hin danda'anii. Araboonni manatti dhiisanii biyyoota garaagaraa saffaranii jiru lubbuu isaanii baraaleffachuuf jecha. Lammiin biyya biraa, mootummaan biyyoota bira lammii isaa sassaabbatee galfataa jira. Lammiin Itoophiyaa ammoo akkuma isin argitanii namoota baay'eetu du'aa jira. Namoota baay'eetu maxxanfamaa jira sooshaal miidiyaa kanarratti. Beeruut yeroo ammaa kana keessa rakkoo badduu keessa jirti. Lammiin Itoophiyaa ajjeefamaa jira. Sababa maaliti yoo jettan, sababa kunu Israa'eliif maali jedhan sana walitti tokkosan sanarraan kan kaase. Kanaafuu Itoophiyaan biyya Beeruut Leebaanos keessatti argaman yeroo ammaa kana keessa haala badaaf fokkataa keessa jiru. Yaa uummata keenyaa, yaa Rabbi tokkichaa, adaraa keessanii sagalee ta'aafi. Lammiin kun yoo sagalee taataniif miskiinni namni bira dhaabbatu jiraachuu danda'a. Kanaafuu mootummaan kunillee akka lammii isaa dachaafatee manatti galfatu yeroo ammaa kana keessa haala badaa keessa jirama, haala fokkataa keessa. Isiniin jedhaa obboleeyyan keenya, yoo walii dirmatantu walii gaariidha. Yoo waliin dirmanne rakkoodha. Kanaafuu yaa uummata keenya qaali, yaa hordoftoota keenya, miidiyaa qabdanitti lammii biyya Beeruutiif sagalee ta'uu hin dagatiina. Lammii Itoophiyaa biyya Beeruut keessatti rakkoo guddaa keessa jiru. Kan lubbuwaan bahan boqotanii jiru. Kan lubbuwaan hafan immoo akka tikkeeta irraa muree mootummaan biyya isaatti fudhatu sagalee ta'uu hin dagatiina isiniin jedha. Hayyee kaa hordoftoota keenya, akkuma beektanii, akkuma argaa jirtan sooshaal miidiyaa irratti argaa jirtu namni tokko irraallee haga tokko sagalee ta'eef illee hin jiru. Ijoolleen biyya Beeruut keessa jirtu lammiin Itoophiyaa rakkoo gurguddaa keessa jiru. Akkuma argitanii ukaasa adda addaa irratti banaa jiru. Namoonni baay'een immoo manillee akkuma isin beektan rakkoon biyya Beeruut hin himatu. Waan kana jennee isinitti himnuu hin qabnu. Rakkoon biyya Beeruut yookaan Leebaanos keessatti ta'aa jiru kun waan argamaa jirudha. Kanaafuu mootummaan Itoophiyaa akka lammii isaa sassaabbatee gara biyya isaatti deeffatu sagalee ta'aa fi ijoolleen mana madamii keessa dalagdu, araboonni biyya biraa saffaranii jiru, du'anis jiraatanis waa tokko keessaa hin qabaniis lubbuu isaanii balaaleffachuu biyyoota biraa saffaranii jiru. Akkuma isin argitan sooshaal miidiyaa kanarratti lammiileen Itoophiyaa kan lubbuu'aan darbee jira. Kan lubbuu'aan jiru immoo wacaa jira. Tikkeettii murannee gara biyya keenyaatti galuuf birriin nun ga'u. Tikkeettiin nutti waddachanii, tikkeettiin qaalee, gadii tikkeettii gannu buusaa jedhanii baay'inaan himataa jiru. Yaa uummata keenyaa, rakkoon biyya biyya Beeruut keessatti argamaa jiru rakkoo sabaaf sablammii Itoophiyaati. Kan achi keessatti dhumataa jiru biyya sana keessatti yookaan Oromoo qofa sitti fakkaati, yookaan Amaaraa qofa sitti fakkaati, yookaan immoo Tigree yookaan Silxee sitti fakkaati, yookaan immoo Affar yookaan Walaaktaa sitti fakkaati.
lammii Itoophiyaa kan ta'e biyya Beeruut keessatti yeroo ammaa kana lubbuun isaanii haalan taaneen darbaa jira. Akkuma isin argitan dhukaasa adda addaa walirratti banaa jiru. Isiniin jedha kana irrattis immoo rakkinni biyya Beeruut kana keessaa kana jedhame sana jedhame wanti dubbatama jiru. Halkan edaafaa kana immoo akka badaa tokko foogni tocho'aa bulee lafti illee tocho'aa bulee jedhame. Ijoolleen baay'ee weerara addaa keessa galtee jirti. Kaan lubbuwaan darbanii jiru. Akka isiniin jedha hordoftoota keenyaa warroonni miidiyaa gurguddoo qabdan akka sagalee taatanii fi obboleeyyan keessan akkuma anaafsi biyya Beeruut keessatti dalagachuuf yookaan hiyyummaa keessaa bahuuf akkuma nafsi biyya sana dhaqanii maallaqni waan naman gooneen jiru ofiin jijjiiraatti ofiif dabarsaatti lubbuu ofii dhabuutu dhufe wanta ta'eef egaa kanaafuyyuu warra hafan kanaafi iyya iyya dabarsaa sagalee ta'uuf hin dagatina. Biyya Beeruut yookaan biyya Leobaanes keessatti rakkoo gurguddoo gaggeeffamaa jira. Akkasiin jedhaa kun akkuma isin argitan namoota baay'ee dhumataa jira. Itoophiyaan baay'ee du'e. Maatii isaanii fi haali isaanii rabbiin sabree haa kennuufi rabbiin obsa haa kennuufi wanti godhamu hin jiru. Lubbuun hin dhalatti malee bakka itti duutu hin beektu. Hin dhalannee malee bakka hin filattu. Lubbuun bakka rabbi si baasetti baati. Kanaafiyyuu uummata keenya hordoftoota kiyyaa uummanni sooshaal miidiyaa fayyadamaa jiru waa'ee bilginnaa odeessuu malee waa'ee munaafiqinnaa odeessuu malee waa'ee dhimma rakkoo biyya Beeruut keessatti ta'aa jiru kana namni tokkotti sagalee ta'uuf illee hin jiru. Lammiin biraa sabasaa sassaabbatee galfataa jira. Lammiin Itoophiyaa immoo achi keessatti dhumataa jira. Abiddaan gubataa jira. Akkuma isin argitanii dhukaasa hedduu hedduu irratti gadhiifamaa jira. Uummata kiyya qaalii lammii keessaniif sagalee ta'aa fi